Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu dhaggeeffattoota fi hordoftoota karaa miidiyaa keenyaa. Nageenyi keessan badhaadhaadhaa bifa addaatiin Ramadaana guyyaa torba alatti malee hin faxarru jennee madaamii wajjin bakka bashannanaa bakka Dubaayiin fakkaatamu Suudiidhamoo Ameerikaadhamoo Awuroopaadha bakka inni ta'e kan hin beeknu bakka kana baaneeti kan jirru Ramadaana guyyaa torba ala baaneeti faxarra jenneeti kan nuti aftaara keenya qabannee gara alaa bahaneeti jirru. Mee bakki nuti itti faxaruu deemnu kun bakki nuti itti jirru kun eessa akka ta'e naannoo kam akka ta'e dhugaan abbaan bare wallaahi badhaasa kaarrii birrii 50 qaba kaasatan ijoolleen biyyoota alaa jiran jechuudha. Namni bakki kun bakka kana jedheeti bare badhaasa birrii 50 qaba magaalaa Jimmaa keessa bakki kun kan inni argamu. Egaa hadha gammachuu addaatiin kan madaamii wajjin gara alaa baaneeti kan nuti faxaraa jirru. Mee madaamiin egaa haala kamiitti akkamitti jirta jenneeti haala kamiin intinii taate si gammachiisa jira jenneeti kan nuti gaafannu. Mee madaam salaamu alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursaa baga waggaa geessan isiniin jedha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee natti tola. Biyya ala natti fakkaate dhugaa dubbachuuf jechuudha. Egaa guyyaan hadhaa Ramadaana guyyaa torba immoo bifa addaatiin ala baaneeti utuu hin faxarratu hin jedhin sapiraayizii godheetan bakka kana kan finne bakka kana abbaan fedhe namni dhufee jedheen jiru baay'inaani. Mee gammachuun guyyaa hadhaa ala kamitti? Baay'ee na gammachiisa hedduu. Egaa kaleessa immoo akka caarraa taatee ala baheeti bakkeettan faxara malee jettee mataan harkusaa turte mataan kaleessa harkubuu jalqabe lama mana harkubaara. Har'a immoo bifa addaatiin bakka isin hin beekne bakka isin yaadne kanatti fideetan kanan bashannansiisee faxaraa jirru. Faxaraa kana egaa hawwa kana bakkeetti faxarsan tolan. Baay'ee natti tola rabbiin ittiin nu haa qabu hunduma keenya iyyuu. Isa dhufuunis ittiin nu haa qabu. Biyya alaa jirree rabbiin nagaan isin fidee isin milkeessee isin agarsiisuu isiniin jedha. Amiin egaa kana isin jechaatu mayyiin faxara kottaa walumaan faxarra isin jecha. Egaa sagantaa afxuuraa kanaatiin bifa adda kanaatiin faxarree booda immoo faxuura eegii goonee kaane booda madaamii wajjin sagantaa daawwannaa fi sagantaa bashannanaa bifa addaatiin kan goonee goolamneeti hamma gara manaatti deebinee jirra. Egaa sagantaa faxuuraa booda sagantaa daawwannaa fi sagantaa bashannanaa xiqqoo qabna. Mee walumaan bakka eessa akka daawwanne eessarratti akka daawwanne akkamitti akka daawwannee deebinee wajjin viidiyoo guutuu ilaalaati walitti deebina. Amma bakki nuti faxarree kaane asii bakki kun bakka addaati bakka seenaa bakka bareedaa bakka nama hunda hawwatudha. Madaamii wajjin jirra madaamiinis egaa kunoo har'a faxuurri nadhaa kun adda wayitii natti ta'e yoo yeroodhuma hundaa sittee faxare malee mana keessattis faxuura siin tolchuu jedhaa jiru. Mee haala jiru asirratti egaa galleetuma ilaalla. Bakki nuti itti jirru kun sagantaa afxaaraa asirratti kan nuti raawwachiisnee bifa addaatiin dhugaa dubbachuu taanaan wallaahi qubna garan isinitti hima dubbii ijoodha. Bakki kun biyyi kun sadarkaa jijjiiramaa keessaa sadarkaa tokkoffaarra waan jirtuuf bakka kana isa dhugaa dubbachuu taanaan eessa akkas hin taate madaam kanaan dura gahee beektaa bakka dhugaa rabbi sitti maal fakkaate laata? Jechuun maal bakki bashannana bakka kanaa waan jiru sitti fakkaata? Biyya Itoophiyaa keessatti bakki bashannanaa akkanaa jira waan fakkaatu. Namoonni baay'een bakka bashannanaa akkanaa kana quban qabdan. Bakki bashannanaa akkanaa magaalaa Jimmaa keessatti bakka baay'eetti babal'ifameeti. Kan inni bifa addaa ta'een kan hojjetamee jiru. Daawwannaadhaaf bashannanaa maatii keessan qabatanii maan keessan qabatanii yoo dhuftanii bashannantan. Fakkeenyaaf isin kaasaa biyyoota alaa keessatti biyyoota biraa keessatti waggaa baay'ee teenyera waggaa baay'ee waan hin beekinaaf bakka akkanaa qofatti ol seenuudhaaf gara birrii kuma meeqaatiin kireeffatamee seema. Kan biyya keenyaa immoo haddii kanaa miti gatiinsaas birriinsaas darajaansaas intinisaa haddii kanaa immoo miti waan ta'eef keessani waan ta'eef kottaa daawwadhaa promooshinii godhaa dhugaa dubbachuu taanaan warri tuuma promooshinii hojjetu magaalaa keessa dhufee footoo wanta adda addaa fuutanii intinii gootan kuni kottaa bakka kanaa akkanaa daawwadhaa dhugaa dubbachuu taanaan isa dhugaa hin jedhaa. Daawwadhaa bakka kanaa bakka keessootti jira. Amma bakka itti taa'ee bashannanaa kana yoo isinitti bakka itti faxarree kaane kana yoo isinitti himne waan isin ajaa'ibudha. Daa kanaan dura qoshaashaan haraan wanta adda addaa walitti qabame kan guuteedha. Har'a garuu madaamii wajjin bifa addaatiin madaamiin egaa asuma kana keessa amma kana bashannanamee galameera. Dubaayitti fakkaata takka jennaan. Dubaayidha. Dubaayitti fakkaata. Madaam biqqoo manaamii keessa akkina geesse Dubaayidha bakki sun akka hin jenne qofala. Bakki kuni wallaahi la'azim istiraaha jedhama akka afaan arabaatiin wanta bakka kanaa kuni istiraaha jedhama.
yeroo kana keessatti ijoolleen sadii kun as keessatti taphataa jirti, bashannanaa jirti. Bakkichi walumaa galatti akka adda ta'eetiin faayameeti kan inni jiru. Kottaa bashannansiisnu isiniin jenna. Waaw, akka addaati. Hedduu kan namatti tolu, hedduu kan nama miidhagu, nama mararu. Kanaaf kottaa magaalaa Jimmaa daawwadhaa jedhani. Magaalaa Jimmaa maal keessa akka jiru, magaalaan Jimmaa maal keessa akka jiru daawwadhaa. Dhugtanii asfaaltii fooqii tokkitti qofatti hirkatanii footoo kaatanii Addis Ababaatti hin galinaa. Bakka akkanaa keessa galaati bashannansiisaa isiniin jenna. Kun ijoolleen sabii illee kunooti. Barsaa jirtila. Isin argitan kun ijoollee sabii jiru. Taphataa jiru. Kamarratti jechuudha. Hedduu kan namatti toludha. Nutis immoo sagantaa afxaara keenyaa asitti faxarreeti kan kaane. Odaan nuti faxarree kunoota jira. Afxaara keenyaa kunoota sagannee madaamii wajjin amma garagalumsa keenyaatti jirra. Nagaatti oolmaa gaarii isiniin jenna. Kottaa isiniin jenna. Madaa waan dhaammattan yoo qaba dhaammadhaa. Hundi keessanuu akka dhuftanii argitan isiniin jedha.